Gaafa ayyaana yaadannoo warra Oromoo jennu nuti barsiisii barnootuma manguddoon nu kennaa dhufanii fi waan kana gochaa adeemsa deemu keessatti jijjiirama dhufe faayidaa waan kanarraa argannu nurraa kaanitti wanti kun guddatee sadarkaa kana ga'e jechuudha. Waan faayidaa qabu, waan dhaloota kanaaf bu'aa qabuuf, waan jireenya dhaloota kanaa karaa gaariitti fiduu danda'u, karaa eebbatitti, karaa nageenyatitti, karaa fayyaatitti, karaa guddinaatitti akka waliigalaatti waa fiduu danda'u fayyaan kan guddachaa dhufeef malee waan cal jedhee ta'uu ta'e akkatti muddatu jechaadha. Haqa waan ta'eef yookaan dhugaa dhaloonni walirraa qabu waan ta'eef jechuudha akka waliigalaatti. Namni tokko yeroo dhalatu eessaa dhalataa akkuma reefu mudaasan. Namni irra keessaa gadi rooba akka bokkaan roobban irroo bokkaan burbuu ta'ee mukarraa wayii baasee achirraa namni wayii bu'aa. Namni nama gidduutti dhalataa namni nama gidduutti dhalataa warra irraa dhalatu qabaa jechuudha. Abaluu irraa dhaladhallee jee yoo yaadu baate kuma kalee nu ibsassan. Ani saba akkasiitti irraa dhaladhaa abbaa akkasiitti irraa dhaladhaa jee filateetis dhalachuu yoo baate ofii namni namarraa dhalata. Inaman naman nyaawannaa jechuudha. Namni namarraa dhalatu kun haadhaaf abbaa gidduutti dhalatee jechuudha. Akkuma jecha Oromootitti ilmoon kennaa waaqatii jedhanii tamanu. Ilmoo kennaa waaqatii jechuun namni lamaa walitti dhufee garaa haadhaa keessatti haga turusan turtii ji'a 9 san lakkaawwatee yeroo isaa ija godhatee funyaan godhatee waan garagaraa qaama amma qabu kana godhatee kan dhalatu uumatu waasan tolcha malee abbaa faadha isaanii miti jechaadha. Uumaa yookaan waaqatu waasan tolchee gidduu sanitti baasa jechuudha. Karaa biraatiin daa'imti suni eenyu kennamee jechuudha. Haadha sanii fi abbaa sanii waan kennee jechuudha. Waan isaanii kennee tolchee namuma jiraasan of fuulduratti arguu danda'anii jechuudha. Warri waaqni mucaa warri saniif kenname yookaan waaqni warra saniif kenne sun akkuma heera uummatittu waaqa kanatti nan dhufa hoo jedhe karaa biraatiin dhufuu ni danda'a. Hin danda'u haadhaaf abbaa san keessa lafa kanatti dhufe kaa'imu. Durumaa hoo dhufu haadhaaf abbaa san keessa dhufu. Kan haadhaaf abbaa san keessa akka dhufuusa godhe moo waaqa isa uumu. Nama biraatii miti yookaan haadhaaf abbaa isaati miti. Kanaaf karaa biraatiin nan deemee waaqatti dhufaa hoo jedhe hin danda'amu jechuudha. Karaa uumaan isa uumeti ala jechuudha. Uumaa waaqni kenne sanii ala yookaan immoo akkaataa itti uumamne sanii ala ta'a jechuudha. Haadhaaf abbaa ofii san gidduudha akka dhalate sanitti namni afaan isa ogaa baru afaan haadhaaf abbaa naasaan bara. Waaqa jenneetillee amannu jechuma waaqa jennee amanuufuu dura nama nu dura dhalatee jira isaanirraa dhageenya malee namni amantii isaa ta'u afaan isaa ta'u garaa haadha keessatti hin bahu. Lafuma dhalannaan haadhuma abbaa ofiitirraa baraa jechuudha. Jireenya haadhaaf abbaa ofiitirraa baraa jechuudha. Dhiyyana jalqaba nyaatullee haadharraa argataa midhaan. Harma haadhatiin yaa qophaa'ee ta'e gudaan tokko gaa gadi dhalachuudhaaf deemu harmi aannan qopheessee eega. Garaa keessattillee haadhumarraa soorata. Yoo inni lafa ga'ullee abbuma uumatitu haadha keessatti nyaata san tolchee fi daa'imti yoo dhalate garuma harmaatti deema malee wanti biraa miti jechuudha. Kanas waaquma godhee jechuudha. Karaa hundumaa waan inni silaa jireenya isaatiif ta'u haadhaaf abbaa isaatirraa argate bakka biraatiin argate. Waarsan jalqaba hoo dhalatu waarsan inni argatu taanaan hin jiraata? Hin jiraatu waan amma abbaan gazaadee kun barsiisan. Hin jiraatu jechuudha namni.
jireenya kana beekaayidha seenaa kana beekuu jechuun karaa biraatiin dhaloota irraa dhalatan maal akka ta'e hidhata akkamii akka qaban beekuun barbaachisaadha jechuudha. Waaqni akkamitti akka walitti nama hidhee nama uumu durumaayyuu duruma akkamiin waaqomtuu akkamitti hariiroo waliin akkamitti tolchee uume heerri uumaa waan jennu sun isa san beekuun barbaachisaadha. Yoo isa san hin beekne sirrii miti jechuudha. Dogongoraa jechuudha. Abbaa hafuuraa haadha hafuuratillee haadha biddeena abbaa biddeena waan garagaraa wanni haasamu jira. Warri biraa akkas jira. Abbaan hafuuraa hin jiraadha. Karaa abbaa agartee foonii kana osoo hin taane abbaan hafuuraa hin jira. Abbaa hafuuraa santu dursaa waan jaamu jira. Abbaan hafuuraa immoo durattuu hafuuraa furumaa miti. Ati ofii waan fedhes haa ta'u kan argite kan keessaa dhalattee abbaa fooniitii fi haadha sana jechuudha. Gaafa yaadannoo warra abbaa Oromooti hoggaa jennu takka asirraa ka'a jechuudha bu'uun isaa. Irraa dhalannee jechuudha. Isaaniif waaqatu nu kennee jechuudha. Kennaa isaanii waaqatu nu kennee jechuudha. Isaanirraa dhalannee afaan isaanii akka barru jireenya isaan nu kenna sana akka jiraannu kan nu godhe waaqa malee warri biraa yookaan immoo xalayaa wayii nu barreessanii ganda akka jira laladda akka jedhanii warri namni nu erga hin jiru jechaadha. Gaafa yaadannoo warra abbaa Oromoo jennu achirraa kaaneeti wantoota foonii fi dhiiga keenyarraa kaasee hanga qabeenya nuti ittiin fayyadamnu afaan nuti dubbannu jireenya nuti jiraannu qajeelfama har'a nuti wal barsiifnu kana hunda isaa dabalatee warra nuti irraa argannedha. Warra san yaadachuu dhabuun karaa biraatiin waaquma si uume huudhaa wallaanu jechaadha. Waaqeffataa gaafa taanee yaadannoo warra abbaa Oromoo kana goonu wanni akka ijootitti ilaalamu jiraachuu keenya kan ittiin ibsinu jechaadha. Lafa kana gubbaa warra san taanee yookaan Oromoo taanee jiraachuu keenya kan ittiin ibsannu jechaadha. Hariiroo dhaloota keenya sanii wajjin qabaachuu keenya kan ittiin ibsannu jechaadha yaadni kun. Dhaloota keenya isa wajjin hariiroo qabnaa. Dhuguma dhaloota kanarraa dhalannee dhugaadhaa aadaa isaaniitiin jiraannaa afaan isaaniitiin jiraachuu jirraa. Beekumsa isaanii lafa kanarra nu kaa'an qabeenya isaan lafa kanarratti nu isa jiraachuu jirra jennee dhugaa san amanuu fi jiraachuu keenya kan ittiin ibsannu jechaadha. Addunyaa amma keessa jiru keessatti wanni waa'ee amantii ilaalchisee jiru waa lama qofa. Kana yeroo hundaa namni beeku waa lama qofa jira. Lamaa sun eenyu? Tokko ilmaa warra sanirraa dhalatanii lafa kanarra jiran. Lammanni warra isaanii warra dabre. Kanuma taasa'a. Wanni biraan jiru waa'ee waaqaa dabalata. Guddootti garuu kitaabni kamiyyuu eenyu faarsaa maal irraa dubbataa eenyu waa'ee eenyu seenaa eenyu taasaa waa jenne waa'ee warri sun ganda isa warri sun irraa dhalate taasa. Gandi isaanii sun irraa dhalata sanaa isaanii. Waan biraa laa ta'u. Seenaa jireenya isaanii akkaataa isaan itti jiraatan bareedina jireenya isaanii eebba isaan wal eebbisan guddina isaan guddatan namoota jajjaboo isaanii beekumsa warra sanii sanuma faarsa. Duuba ni dubbii waaqaa duuban itti maxxansaadha malee waan biraatti miti jechuudha. Ijoon guddoon isuma kaa ammaan kana waaqatti amanna abbaan barbaade waaqatti amanna haa jedhu malee waaqatti amanna haa jedhu malee ergamaan qabu. Amantiin ergamaan qabna jechuudha. Ergamaan sun immoo duuba isaa hoolaallee nama moo namaa miti. Nama iddoo itti dhalateetti himama. Seenaa guddina isaatti himama. Waa'ee jireenya isaa namoota wajjin inni turetti himama. Haadha abbaa inni irraa dhalateetti himama. Rakkoo inni dabarse seenaa inni dabarsetti himama. Nama qaba. Waa'ee warra sanii immoo haasa'amaa jechuudha. Kana waan jedhu nama jechuun akkamitti akka guddatu akkamitti akka jiru hin beeknaa miti. Seenaan nama sanii hoggaa nuyi manni nama ta'uu isaa nuuf ibsaa jechuudha. Kanaaf ijoon amantii keessa jiru guddaan isaa nama jiru kanaa fi warra dabre jechuudha amantii kan mudatu. Kanaan ala namoo dubbiin hin galiiftu akkuma carraa taatee dubbiin jala dabartee waa'uma jannataa fi azaabaa fa'aa jala taatee waa'uma sheexanaa fi rabbii fa'aa yookaan waaqaa fa'aa jala taateeti namni bakka san arguu dadhabee rakkatee marammartoo keessa galee warra rakkoo keessa galaa jechuudha.
wani sun tafe wannan ma ifne wan ba idani mali uwisha wayi wani ba ida tufame ubasa tagat waye waqa ko waye itamana humni gudani tamana wayi humni gudan sodatani fi humni gudani mo wa soda san namara do wayi baka san kabet namni baka san argachu da frakati sanitti simo be kumsa sat rabadu wa kan kai baka san male akmoli galatitu wannan kana adda injir ku yace warbadan amantin da kai sani ko kana zurfu la lota romo dum romo laptio la pero romo sala jirtu yetu kana kesatti isa ko don tane bu'an amma askesa jiru nuti erga gafa sa dune ijollen amma achi suma qaban ijollen asi suma qaban tu jiraachu dalatani amma kana yana kana kabaja ira joji datani naga fuda e rumnu du fe yechu barbadita dalonni borana barentu yedam ko walitti hidame yechu dalotumma yechuni yo walira dalachun dandamte bidi yo wali nyachun dandamte ba rakko wali jirenya wali obe kun dandamte ju wonni mudina tawsu macha daga rafun durati le namni kana be ku kawat gaba nunuti namni amara nje injira chu amara gure bide garti amara mutu bide amara fondi ma na to yi tu bide fondi ma ya chu naka wayi tinamni lallale amara to bahana nde ku fe yutille amara be bide wonni amara ngode saganta to lugudu raji to amara ngode cha amara bi oromo ngode cha oromo le yu amara e yu kayen amantu malamani ti ko dameju oromo islamate oromo binge oromo islamate kanatu oromo kristianate ina maraja akazi wal ko deja arka walinya matu walinya sasa do saganda fo muslimati fi fo kristiana ina beti fo lutori yakana bakalamat ko dame sanguma arortise gaba base gabati shamsuna rabite ogane amadna rabite tu ogaje rage fo muslimata sanguma na lortise arka kabutu haylamar ogane rabite to achit kalate amo chorage fo kristana tai ori ka bora to kodi namjum to bole woni tilma adda bi ilman hawari njesun e fa ilman adda bi ilman wantare arako kabare wali so nyani yara silasan mattu amanne gari garu sanit samanu yebra ko te wam grata sai la ilman adami fi ewanum jet aye yette do ewani fi adami len harumate nya bage nya aye bolu ma galla o tete wam bira fi ammas no kida la ma be no ande bolu nuti kallu misa o ma wasumi ga muballu non ndu o nya te ma fayata fi ni tamanno wande na un ko fesa badimale akajirenya to ko teacher kana ayana kana kabajun able lamata sanille to ko de misera itu to ko to rajiri tura mana lamana bacu san divne rawajinya lamma fa amara bi oromo walinje tu sanille achiti murakase akan hundu oromo tane wal fudu waliterum sisu jirenya walingodachu walinorsifachu walindaldalachu akadandenyu saganta universise yetu intal harage kam jasha wata ku fuun danda wuduti hindanda malibin dande warragara garat amanti dafu indanda mu yetu radda ku tamechu ada fu da feru umman oromo kabu jeddu kana takatan tiba danger tikana je makanda isiru kai tikase no walla garu fe si fudun danda yo fudan len intal suni sabaram tu ram chan sabaramata wara barani kin kaba ni bar warru ma fa wali be ko warru masila ada wali be ko runde wali be ko to wal fu sila kama ebisen ilmana bar sato sabab ni ga waran ma sawon able la magodam te sana aitu wa mirati mit ilmani bora kana gittu da tulle sila ilmanu magari da be ilmanu je jabdu da ilman borana baretu gittu da rat baretum te lala ne amma ho kana la tenu majiranga yo le naso ro ma bu dandi kana kambase abaga dati barnota itu abanga dandi kana mali jare barnota itu barnota amma barachay mana itu
barnoota amma galmatti barachaa jiru kana jechuudha. Fi akka gaaffitti illee eegaa jiraattan akkamitti jalqabee hagamuun deddeebinee maal goone ka jedhu bara duraa jalqaba galmi boosat ijaaramee achitti illee of barbaachaaf namni egaa of ta'uu waan barbaachise gaaffii nus nama jedhu kan reefu dubbatamaa ture san nus warra qabna kan jedhu kun jira. Waan duudhaa fi amantii mataa keenyaa qabna jedhu kun waan jiru galmi boosat bara 1998 sadaasa 13 kan lakkoofsa Itoophiyaatti hundaa'ee jechuudha. Achiin bara 2000 abbaan gadaafaan sagalee abdiisaa fa'aa jechuudha. Asirraa achitti oolaniitii dhufanii nus gaafsan barattoota ture akka jarraa yuunivarsiitii Adaamaatiin barachuu ture. Otoo barbaannu galma boosatii jeekara hunda jira nuun jedhamni tokko. Nu keessaa barattoota kana keessaa akka Oromiyaatti wal geenyee bakka san jiru. Kaanee galma boosa gaafa dhufu nu achitti agarree jechuudha. Harargee waaqeffataa ta'uun beekamoo jedheetanii barachuu dhufeessaa yaarsi kun jedheetani nama tokko wajjin deemanii dardara wayii wajjin laalee jechuudha akka nama tokkootti ani. Ergasii turee gaafanii deebi'ee dhufu nama akka abbaa galaanaa kana fa'aa abbaa guddinaa fa'aa waan barsiisee waan qabuufi jaarsi harargeedhaa sun abbaan gadaa harargee sun waan jedhee nu barsiisee beekin abbaa gadaa harargee tufiin hin jenne buusii buufamu jira maallaqa wayii kenninaani maal jennee qabna maqaa kennan abbaa gadaa jedhaa jedheen abbaa gadaa harargee jenna kaa'inna lakki abbaa gadaa Oromootii jedheen Oromootiin beeka malee kan harargeetii miti akkasii miti achitti dhagayeetiin tana qabadhe jechuudha. Achi waan eebbaa baarsaa kana nu barsiisan galma boosa tokkaa dhufu. Akkaataa itti booranni fi bareen tullee walitti dhufeessan jechuudha. Waggaatti yeroo 4 egaa gaafsaniiti jecha. Wadaanyi waggaatti yeroo 4 godhama ji'a 3 inni kurmaana buusatetti. Wadaanyi waggaa jiru geejjiba tokko kan ittiin kennin. Kootto dhahee kan ittiin bilbilamne guyyaa lakkaa'ee asii. Ganama qotiyyoo qoteeniti araashir asitti qotiyyoo qonnaa korma jechaadha. Waaree booda harqoota keessaa yookiin qambara keessaa hiikee gabaa geessee gurguree nama 9 asii maatii isaa dabalatee jechaadha. Egaa asirraa waa baratta jedhetan hooggantummaan waan baran barsiisummaan illee hojjetanii nama agarsiisaniiti. Akkas godhaa jedhanii namatti himaniitii miti jecha. Kanaani waggaatti yeroo 4 deddeebi'aa odoo nifatin odoo of duuba jireenya maatii yookiin immoo jireenya dhuunfaa sadoo fi odoo mil'atin booddee bara 2003 ayyaana fulbaana 19 asitti kabajamu nama 5 asitti akka gad dhufnu anis Adaamaan jiraadha malee galma boosatiin deddeebi'uu ture achirraa kaanee wajjiniin as dhufne jechuudha. Hoggaa dhufnu wanni hundi jedhuraan hanga tokko abbaan galaanaa reefu gaafsanii ofirran dabarsee dhukkuba jedhu sanii aannan as jira jimaan achitti beeknu asitti beeknu garaagaraa nama miidhuu baay'ee qamaanu yaa ta'u malee wanni agarru namni kunoo boorana isinii fide ayyaana warra Oromoo kabajaa turu wadaaja bareentumaa qofan se'inaa mee warri booranaa jedha asuma jedhan maanguddoonni sun hundi dhufee namni dhungoo gaafsan namni wal dhungatu nuti naasuu malee homaa jecha hin eegne mitiire walitti dhufuu turree asitti gaafa dhufnu barii lafti sun bari'ee amma gaa azaana hin qabaa waaqeffataanii waan jedhu kaasanii azaana ni qabaa gottuu nurraa azaanii jedhanii jechuudha baagalaanatiini bari'ee hagam bari'ee buruushaan aquula yaa waa galata kee jedhames linjee karree jechuudha. Bara itti aanutti 2004 namni gara 5 ta'u dursee dhufee namni 20 boodarraan dhufe walumaa galatti gara nama 25 kan ta'u kabajamee achumarraa bara itti aanu konkolaataa qabachuun dhufee chumarraan dhaabbanni hordoftoota amantii waaqeffannaa bara 2006 sadaasa 13 bulchiinsa magaalaa Naqamteetti gaafa hundaa'ee koree filatu sochii godhamaa ture kana odoon tasin dhufin bareedduudhaaf kabajamaa ture bara 1992 bakka lakkoofsa biyya kanaatti jechuudha akka Itoophiyaatti ayyaanni kun jalqabee jechuudha asitti kan nu qabsiisan. Kanaafi milkii reefu dubbatamu agarree jirra maalummaan amantii yaadannoo
ayyaantummaa warra dabree wajjin malee amantii ta'uu waan hin dandeenyeef ulaagaa amantiidhaa guutuu amantii waaqeffannaa keessaa tokko waan ta'eef yaa'ii waliigalaa dhaabbata hordoftoota amantii waaqeffannaatis raggaasise jecha ayyaana keenya jechuudha. Kuma ayyaana kalaandariin cufee har'a ayyaana amantiiti jedhamu sanitti nus waaqeffattootaaf akkanuma biyyuma tana jirra waan ta'eef egaa nus adeemsaan jechuudha. Nuufis guyyaan kun beekamtii guutuu qabaata akka amantii waaqeffannaatti kabajamuu dhaqabaataa jechaadha. Abbaa amanutu kabajaa jecha. Kana ergasiin booda deddeebi'uudhaan dhaabbanni hordoftoota amantii waaqeffannaas erga dhaabbatee gaa daangaaf daangatti namni walitti dhufuudhaanii kuma riifamaa ture sanii wallorraa abbaan galmaafaan egaa wallaggarraayis booranaayis gujiidhaayis oromiyaa bakka hundaa baalee fi arsiirraayis daangaa hundarraa dhaloonni kun walitti dhufee ayyaana kana kabajatee jechuudha. Walitti dhufeenya keenya kanaaf harkisa wal barbaannee walitti dhufnee of ta'uu keenyaafuu gumaata guddaa kan qabu ayyaantummaa warra keenyaa yaadannu sanii jechuudha. Gaa gidduma kana galma boosatitti immoo amajjii 3 akka kabajamu irratti walii galamee yaadannoo warra abbaa Oromoo jechuudha. Galma boosatti magaalaa Walangiteetti kabajamuun itti fufee kanaaf waggaatti yeroo lama fulbaana 19 galma Gamtiitti bakka amma jiru kanatti amajjii 3 immoo galma boosatti magaalaa Walangiteetti ayyaana yaadannoo warra abbaa Oromoo yaadachuudhaan irra walii gallee jechuudha. Irra walii galuu wanni caaluun jira. Irratti walii gallaan akkuma san namaa ta'a jechuudha. Kanaan bu'aa bahii hedduu tureef barnoota tura nama aansa, beekumsa tura nama aansa, barnoonni barnoota ta'uu kan danda'u yoo dhugaa qabaate jechuudha. Erga walitti dhufnee yaadannoo warra abbaa Oromoo kabajnee nagaatu nuu bu'ee, tasgabbiitu nuu dhufee, waswaasni dhaloota kanarraa hin dhaabbate jechuudha. Wanni ijaan hin mul'anne, wanni namni kun hojjetatu barakaa hin qabne yookaan immoo milkii hin qabne hundi dhaloota kanarraa dhaabbachaa dhufe jechuudha. Dhukkubni dhaloota kana gidirsu, dhukkubni duraan hin turin, dhukkubni egaa addaa fuunu addummataa isaatti dhukkuba waan ta'eef gara fayyaatiin, gara hawaasummaatiin, gara walitti dhufeenyatiin, gara diinagdeetiinis yoo ta'e walumaa galatti jiruu fi jireenya dhaloota keenyatiif warra keenya kan dabra yaadachuun beekumsumaanuu akka namni dubbiin galuuf dhamaan ta'u jechuudha. Namni yoo karaa abbaa fi fuula deebi nama qalbii qabu ta'a, ilma faayidaa qabu ta'a jechaadha. Barnoonnis barnoota warra keenya dabran isantu nuusaa qamaa deemaa jechuudha. Barnoota walqixxummaa dhiiraa fi dubartii kan reefu dhageenyu bara. Barnoota dhala namaa walqixxatti ilaala. Barnoota jiruu fi waan jiraa. Jiruu waan jiraatti jijjiiriin jedhee nama barsiisu. Qabeenyaaf jecha, diinagdeef jecha dhaloonni kun akka waliin miine dura barachuun bu'aadha jecha. Eegas booda akka sanitti jiraataa jechuudha. Ammuma warra keenya yaadannuun warri keenya sun nu eebbisaa jechuudha. Akkasii miti. Ilma maasaa namaa oorruu namaa qotee galee mana abbaatii nyaatu. Ilma qe'ee abbaan laalle kan qe'ee namaa tiksee galee mana abbaatii nyaatu abbaan hin eebbisaa. Gabaabumatti gaafa warra keenya yaadachuu dhiifnee korma qaqqallee warra biraatiin gabaa jennu san abaaramaa turre jecha. Har'a gaafa warra keenyaaf gabaasa goonee warra keenya yaadannu immoo eebba argannaa mitiire eebba argannaa jechuudha. Gubbaa tanaa baga isin qabaanna nuun jedhu jechuudha warri keenya dabran sun. Kanaafuu barnoonni guddaatu barsiifamaa ture waan ta'eef namni walitti dhufee aadaa walitti illee waan agarsiisuuf aadaa Oromootillee waan agarsiisuuf sirba asitti namni sirbaa ture jechaadha. Wal dinqisiifata. Nu shaggooyyee fi dhiichisna siinuu ajaa'iba. Edaa uummata bareedaa akkanaatiin adda afneedha. Namni kun hin bu'aa, kun hin geeraraa. Waa hedduu ture jechuudha. Kana keessatti walumatti dhufuu keenya karaa nageenyaa jedhamee sirba sirbame na yaadadhaa jechaadha. Namni hubatee dhaamsaa mitiire bartaba akkanumaan tiifi miti ergaadha qaba. Walumatti dhufuu keenya karaa nageenyaa yoo nu walitti dhufne nu jidduutti yoo nu walitti dhufne rakkoon nu jidduutti sukkuumamti jechaadha. Yoo nuti odoo lafa kana gubbaa jirru walitti dhufuu dadhabne jiruu hin qabnu, jireenya hin qabnu. Yoo deddeemnes yoo horrees kan namaati namaaf horre ofii miti jechaadha, walii miti jechuudha. Yoo karaa abbaa keenyaa deebi'uu baanne nutu horii nama biraatti taana, qabeenya nama biraatti turre jechaadha. Kanarraa nu haa baraaruuf
Tananu haa oolchuuf wadaaja warra keenya galfannee jechuudha. Egaa gabaabinaan kana fakkaataa. Namoota fageenyarraa maqaa dadhaan kanarraa ergaa isaan qaban yaada isaan qaban fufudhannaa. Warra Gujii faarraa dhufe jira, Baalirraa warra dhufe jira. Akka fageenya illa Wallaggarraa hundarraa warra dhufe jira. Warri Jimmaa Aggaarorraa dhufan illee hin jiranii. Ani suuraa dhufee dambalaa ilmaa gannaati jedhama. Miseensa gammatuudha wayyooti. Tokkummaa Oromoo kadeetti cabsanii si ijaaruu dadhabdanidha. Waliin ijaaruuf. Baga jiraattan, baga Oromoo taanu, baga jinjiraannu, baga tokko taanu. Akkanatti haala ta'an ofii haa dhabu. Egaa nagaa jennu. Maqaan kiyya Tulluu Hundee Mootummaa kan jedhama. Biyyi koo Gololchaa jaarraa katamaadha. Galma waaqeffannaa maqaa Gololchaa keessa jirra. Homaa rakkoo qabnu rakkoolleen bakka jirutti dhiinnetuma keessa baana. Maatii galmaa jirtu baga jiraan baga ayyaana yaadannaa warra abbaa Oromoo marsaa 26ffaan nu gahe. Kanaan booda ufan ibsaa maqaan kiyya badhaasoo Odaa Waaqoo jedhama. Umuriin kiyya ganni kiyya jaarsa waggaa 79. Addunyaa kanarratti sabni bulchiinsanis ilaalcha yookaan amanteenis waanuma ofiitiin bobba'ee gale of bulche of jiraachise heera uumamaatis ittiin beeke. Hayyee gaafii amma manguddoon nu gaafattanii anillee akka hanga dhugaatitti irraa quba qabuutitti tarii barnoota ammayyaa jedhamee ala kanarratti baranneenis yoo ta'e akkasumas immoo muuxannoo keessaa qabnuun waan yookaan Oromoo taaneef uduu hin ta'in waan yookaan saba wayii taanee tokkorratti waa maxxansuudhaaf deemnu uduu hin ta'in sabni akka sabaatitti heera uumaa kana jala bobba'ee dhugaa tana tiksee jiraatu sirna bulchiinsa mataa isaa sirna gadaadhaa kan qabu akkanumallee amantii mataa isaa waaqeffannaadhaa kan qabu biyya mataa isaa walumaa galatti afaanis haa ta'u waa hunda guuttateetu kan qabu saba Oromootii kan jedhu deebii isinii deebisa. Kanumaan kan quba qabu kaa fayyaa ta'a. Sirna amantee fi aadaa kalaqatee ittiin bulchaa ture saba Oromootii jedhe. Galatooma. Udane,